yeroo murtii guutoon hidhame Alex Taayyees qabamee naa hidhamuu qabaa. Maqaa kiyya balleesseeraa jedhanii kan na himatan isaanii awwaan itti balleesse hin argine. Saniif yoo namoota walitti mufataniin afootu walii jechuun akka walii galaatti yoo ta'e anis waan an godhe maqaa balleessee maaliif akkas akka jedhan himatanii araaramuu fi fedha isaanii ibsuun dirqama. Yeroo jalqabaatiif suuraa kiyya eksii diimaa sanirra godhee waa haasa'e na bira jira isinii baasa. Maa akkanatti haasa'e jedhee ilaale duuba suuraa isaa fuudhee bakka naa barbaadaa jedhe. Qanii san furii jiraayu furiitti namni wayii naa akeeke furii jira furii taa'ee barbaade. Durriyyee kana mana birqa ittiin bahu eshi. Isaa maal gootanii miti waan rabbi namaan qabate naasa'inaa. Naasa'inaa waan akkana. Achi jiranaan jedhanii achuma jiraan. Laal mootummaa ta'uutii argitee roobetti ittiin katabne waan san. Mootummaa kii ta'uutii amanneerra sheek. Amanii namanne ammallee gariin namaatu namanne gariin namaa ani baalee keessa taa'ee Alex Taayyee suuraa isaa irratti hin barreessine. Finfinnee bakka inni taa'u furii jiranaan jennaan achuma taa'eetti bakka inni jiru katabee walaakin guyyaa malee hin taatu wanni martu isatu na balleesse jechuu barbaade. Kanaaf dubbii irra dibaa kanan jaalanne asii nama dhugaa dubbate dubbii irra dibaadhaan hin araaramu wallah hin jaaladhu as waan tokko irgitti waan lafa jiru waan argamu waan akkanaa godhee badiin kiyya. Badiin kiyya siin jedha rakkoon qabu. Sheek akkana godhamu. Ani akkuma isiniin saahiba Alex illee saahiba kiyya murtii guutuu illee saahiba kiyya Hamza Shejjaab illee saahiba kiyya. Anaa kana rabbiin jidduu magaalaa kanatti ka durriyyee illee shiftallee sheekallee guddallee hiyyeessa qabaatallee rabbiin naa laaffise hunduu akkuma isin jaalatan kana jaalatan. Adri guyyaan guyyaa araaraa isinii haa ta'u isiniituuf negga isin dhiifna galmadeemtanii geettan. Murtii guutoo galchuu? Afachaa ka ittiimlee kaanee galchaa arge. Murtii guutollee hin galchee Hamza Shejjaab illee wal jala jiraanne birbiraan finnee Ustaaz Maamad Bayaan illee finnee nama hundaa rabbiif jecha kabadii qabu kabadii isaa beekee dhiifama jecha kabadii ufii fudhachuun illee rabbiif jecha dhiifama gootanii fi isin kaayyoo qabdanii yoo galma keessan qabsoo keessanitti fuuftanoo akka kana booda isin dubbate anatu isinirraa dhogginaan hundi kenna akkam jettan sheeka waan kanarratti. Kawallollee mara araaramnee kamtu jiraayyuu ka isin dhoggitan kan. Maal dhoggitanii? Murtii guutoo Hamza Shejjaab Maamad Bayaan. Na caqasa nama kana kulli fiddanii miyam. Yoonan namni tokko sheekaa roobee lafaa ka'ee waan kana na godhe yoo jedhe birriillee na qaxxaa dura namni ammootiin sammuu dhungatee afon jedhuwan birriillee na qaxxaa takka dura waan namaan hin jedhu eegaa namni waan aan jedhe booda maan aan jedhe jedhee eega sanuu daangaan adda bire lolaan murtii guutoo keessaan kadhadhee na dide hatta abbaa shittootiin kadhadhee na dide keessaan kadhadhee eegana maal jedhe maqaa isaan dhoyne namoonni magaalaa roobee dhuftanii tiktookarri waan akkasii dalaydan dafaa ofiimaa jedhee na dide keessaan itti katabe seessaan itti bilu na dide zim jedhi murtii guutoo jedheen aganuma jedhe zim viidiyoo kiyoola zim arargeen dubban waan arargeen kaan fuudhee kan daggalchee waa hedduu haasa'e ana akkas illee haasa'uun barbaadu waan namni haasa'e. Amma isin alaa nama wal dhabdanii kam wajjinu arri guyyaan guyyaa araarati araaramuuf qophiidhaan ishee kaki. Wallaahi ani jechaan wanni isin bichaan naa beeytan rakkoon qabu rakkoo takkan qabu nama tokko. Asli yaada kennan qoya ishee karaa fixannee kennattanii. Abbaa fere wajjin araaramuuf. Daangaa waliin dabinneetii miti ilaalaala uummata kana mara keessa lafa walirraa binneetii miti mana walirraa binneetii miti. Har'as dhugaa irratti jiraadhee dhugaa irratti du'uu barbaada. Atis dhugaa barbaadda. Dhugaan qal'attullee ol baati. Na dhagaya qal'attullee nama tokko bira jirti rabbi jedhee nama hin cabsu. Nama hedduudha kun jedhee rabbiin nama san ol hin fuudhu yoo dhara dalagan.
yoo dhugaan nama tokko bira jiraatte kootiin illee irra haa cittu rabbiin dhugaa waliin taa'e wakuunuma as-saadiqii dhugaa san dubbadhee dhugarra du'uu jaaladha waan ta'eef ani namaan daangaa walitti qotadheetiin diinii barsiisa namni diinii waan gaarii yoo namaa hime fuulduraaf illee osoo waan dharaa ka dubbadhu taateen hadii sanarraan fudhattan ka kijibaa sanii naan jettan ka waan akkana haasawu kanaaf uf eeggadha Aleeksii Taayyee dhugaa jirtu dubbadhu isarra dhufte saahiba isaati namni martuu saahiba qabaan illee gooddanyaa qaba gaafa gooddanyaan kiyya balleesse garuu si balleesse jedhaan malee ani tarabbii san laala malee tanamummaa sana mootiin hin taatu booda namni waluma dhufa yookaan firummaa walii qabnaa bara Oromoon ammoo yookaan haada wal keessa jirtii bara ka Arsii ka Shawaatii waa jedhuun dandeenye walitti dhufa jiru waliin jireenya ammootiin lafarratti yoo gadi qabanii ilaalan namni ho'iinatti dhufee imimmaan na boochise wallaahi. Eda obboleessummaan murtii guutuu dhufee gaafa madrasaa keessa waliin imimmaan wallaahi garaa waa wal nyaattii walii haasaya namni. Kanaaf dhugaa san dubbadhu saahiba sanirra deemuun irra ani waasin goone awwalaaf yeroo awwalaa suuraa kiyya fayyadamtee eeksii irra goote in ture anammoo tapha sammuu fayyadama siin jedhe aslii kanan dagatiin in tureen dagachiise. In dagachiise eega dagachiise booda qabna magataan in dagachiisa. Okay, amma carrani kawara kan dijeka ki yemut goda. Aleeksii Taayyee si tuqee akkasuma naa gaafadha. Aleeksii Taayyee si tuqee. Carran ka ilus. Kan Alex bro. Ilumit. No yaada qabna waan jedhan. Asli. Oh. Dubat. Oye. Dubat. Indagetu Alex. Ayye. Jalqaba irratti araara erga ta'eeti. Nagaa mun jiru sagaleen koo. Jira. Aduh. Ayye wanta narratti barreesse Aleeksitu narratti barreesse Sheekni Roobee jedhan ani gaafa murtii guutuun qabamu murtii guutuu waa balleessuu danda'a. Badii hojjechuu danda'a. Waan inni hojjete kana erga harka seeraa jiraateeti kan isa to'atee qulqulleeffachuudhaaf shakkiidhaan kan isa to'ate qaama seeraati. Kan gadi ba'ee to'annoo jala oolchineerra akkas gooneerra jechuu danda'u qaama seeraa sana malee namni dhuunfaa gadi ba'ee nama tokko yakkamaadha. Akkas goone ni qabsiifne ni qabne to'annoo jala oolchine jechuun danda'u. Barreeffamni kun ija seeraatiin akkamitti ilaalama? Kanan eeksirra godhe suuraarra miti. Barreeffamadha. Poostii sanirra. Guyyaa san. Qaama seeraatti oli kunoo isaan mootummaadha yaani eega isaan hidhanii maaliif qaama seeraa faallaa deemu? Oye, itti dhumna. Ani mootummaadha, ani mangistiidha. Inni jedhamu kun immoo ana biratti fudhatama hin qabu. Mootummaan nuyi beeknu mootummaa Dooktar Abiyyiidhaan hoogganamu biyya kana kan bulchaa jiru. Jalqabuma jechi akka kanaa nama Sheeka Roobee irraa hin eegamu ture. Ani bakka hin jiraadhu teessoo kiyya bakka hin jiru mana kiyya dabalatee eenyuyyuu ni beeka. Paablikiidha. Dhoksaa tokko hin qabu. Sheekni Roobee mangistii waan ta'anii fi aangoo waa hunda maali ani GPS'dhaan maaliin hordofeetan furii akka inni jiru minaamin baree intine wanti gurraa akka kanaan barbaachisu jechuudha. Aleeksi bakka inni jiraatu namuu ni beeka. Abbaa fedhe yoo ta'e miidiyaarra oolla dubbachaa oolla. So mootummaa akkan ta'e mootummummaa Sheeka Roobee mirkaneessuudhaaf yookaan itti mallatteessuuf itti kan dhufne walitti mufanneerraa erga araara jedhameeti nutis mufiirraa qabna. Nuti ijoollee isaaniiti yoo nuyi balleessin illee maaliif kana goote nuun jechuu qabu malee seera akkamiin to'atamu feesbuukii irratti kasasanii miti yookaan immoo qaama seeraatti dhaqanii na himatanii furii dhufanii na himatanii namni teessoon isaas jiraatu kun namni akkas jedhamu kun kasitti maqaa kiyya balleessee naafa gaafatamu jedhama malee bakka inni jiraatu naa eeraa akkas goona utuu amma yeroo sana wanti tokko gama biraatiin wanti tokko narra gayoo an Sheeka Roobee jechuudha kan narra jedhee tan fudhadhaan sii galee mallee jecha keessatti Aleeksi Taayyee mangistummaa arragaaggataan jirtu
Dubbii dhugaallee dubbataa hin jirtu mangistummaallee arragaaggataa hin jirtu dhiifama naa godhu ta'uu hin qabu. Waan dhugaa dubbadhu ana suuraa kiyya irratti eeksi goote suuraa kiyya irratti rakkoo hin qabu maraafuu gabaabinumaan Aleksi Taayyee ani nama kinoo mootummaa dhugaadha bakka guddaa gayaa jiru namuma keessanii Oromoodha yoo ati guddatte bara Aleksi Taayyeen guddadhe igalee yoo qabaatte na fayyadda Aleksi Taayyee yoo qabaatte sirra goree nyaadhee dhugee baya duwwaa waliin fayyadu af wallillaahi dhumate tallaas af wallillaahi akkas Aleksi Taayyee tahiyyaa askariyyaa lishee dabarsin thank you jaarsi milike tokko abdii maa milite